كب جمتوت في رجيف توتر دكتوت راديو دانديكا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ودوان كينا غيار دا كلاكوفس أوروبا نوفمبر كوري لما بركم المافر أي توربا غيار هذا كبني دا نجرا ودو غيار دا نورا كبدي كان كبت اسني في عدو أنا بريس كيسن حمزة بورناتي dolli liyu hayli somaledan ummata kenna ratti gegge famajuru kallatti addaddatin ammas gegge famajram dolli humno ni badi motum mawyane abbay re wajin tawdan ummata kenna ratti kallatti li addaddadan gegge famajram kallatti policy liyu hayli somaletin gurna borna gamani banif gamad retti gegge famajuru ammas cimeet fajram kallatti bratin waranni motuma komni warana ittisabiyatti du kasa ummata kenna gurna bale ana gurra da mole ratti banudan ilmanoro mole mas akama ese bekamejram liyo ailin somale guyar da golina guji ba anali ban ganda dun go dirri weraruran ummata kenna ratillo labanani namni torba gama kenya jom woregam namashana mo akanu ramadesan maddeni gabasaniru gama isaniti namo ni saddet kanaje famani fi gotoni ilman borana clash jaati breni tokko dina ra akahi katanis gaba famejram lola guyar da gubati goto ta weregam kesa shan ilman romo borana yomutan lama mo ilman romo guji akatan maddeni gabasaniru ilman mo gujila man keza tokko policy oromia akata e maddeni e gabasaniru qamonni liyu hayli somale hidatan kunni ummata borana tikaloni keza jiru gadudan ratti lola akabananis be kamejra guyarda ilman oromo borana rasasa rukutamani hospitala da gelle senan namni la magara hospitala hawasa referin akka ergaman be kamejra ilman oromo guyarda madani gara hospitala hawasa referi goda sora gollicha waqo tiqqafi adijar sofi ilman oromo gujila ma hospitala magala nagelle borana kesat wallana ma akajirat maddeni gabasani jiru ewami isitti gadana profena made dabuna mate nama turban du khaisal le qawna furilen garisi gelte sumbira letti boronmati rana fura fura de bisamo alkarma jiddu beo gargana mpote war khalle yati dabre dami nami ami borana radu nama namja toko tokina mo dala ta gujiti to suni wanti nam torba nami ma daelen borani nam sadi talen borani nam afuri nami la maleni guji qawen jani qawe war rayxani bi qawe ja fi matriyes toko war rayxani amale nam toko le hamadae warri hospital na gele fide rayo raya ra chi tar agar te dante jete warri le nam suni wanti nami be kane nam sadef kazijira lola jabagu yarda fagenya kilometri soddo misha magala na gelle borana ra ganda fagatu ganda du of the rit kanam maware boda kan gege fama ture fi lola kan guddo makala ki an kan sene juro fi lolle kun guya boris akatifufu kan tilma ma juro fi hawasina nicha akadir manna tasifa mof dan saisani dabar fatani juro esa wala danikan ungo ungo ayye nawala tani nami dabbe nam meqaddu nam tor nam torba gam ke nadu e ayye nam jahalle nim banay hayye akka ci gal warande wa ugu tuma nam meqaddu e nam gam iddu gam rawanni sin kub kabdan gal warati wallahi agana inde kale lakini awwe ni gayi kanu awwe jahalle akka la wani akka uta kale gaji awana ni magalana makam kesa jirti nagelen namniyo iyo dala kesa ka isani ajefamu dagenne turre ayye ndenni jiro eh nanto so ikan kesa ne biyemu magalana ya ka radi bi magal akna ka magalana fitu naga kapti amma bakka moran guyar da ragge gefa mena gelle borana rat kilometre mek fagat asina gelle borana rat inke go itge hatella kun kilometri okamete kilometri sudda mushani sudda wakas achirat woladin sikun isanu matu dufenam kenna buemo namakenna tutti dak akata nisa kam ture akada getani akada gelle rokadone gelle noni itge gelle noni atena jollu maken khalonti su jurto dufte hati akasi akka wala menira nange lamanda refali to chinama gara ata chel dagre no dagre rama nanno refali to chinama hospital na gelle to nange to chele modan kanari la visa jamu hospital na gelle ke se jiran namni kan hospital na kan dagre to jire rami hospital ni ayye jolante en kawre gamte rem fisani gara nam ke najramo gara sani jir yakere ni bordo wala to temi
ayyee achumatti awwaalamanii miree. Waan kanarratti gaa wanni isin nu dhaamtan wanni biraa jira laata ka akka uummataaf dabarsinu barbaaddan. Laamsi guddoo hin jira wanni laamsi guddoo dhaabuu barbaadna laamsi wanta namni wannitti yoo nyaatira yoo karaa yoo raasaan dhaabte yoo karaa argi boo jira yoo nyaabi dhaalulee yoo namicha argi boo yaa jira. Akkas. Akkasii hundumtuu qabaadhaa jechuun ni qabaadha namni lafarra jiruu fi kan bishikee jiru beekatu namni qabaata miree beekamu. Ayyee hedduu galatooma ayyee nagaan bula boorillee isinii bilbila waan jiru quba ol qabaanna. Bifa wal fakkaatuudhaan godina Booranaa magaalaa Mooyyalee bakka Malabbii jedhamutti guyyaa har'aa sa'a sagal irratti lola liyyuu poolisiin akka tasabanteen gama keenya koora bittinneessaa mucaa goomolee tokkoo fi nama biraa tokko yommuu madeessitu uummanni keenya tokkummaan diinaa irratti tarkaanfii fudhateen humna liyyuu haayilii Somaalee kolleejii Balata'oo keessa qubatan irratti tarkaanfii fudhateen akka kaasan beekameera. Erga uummanni keenya tarkaanfii fudhatee bakka isaan jiran irraa kaase booda makkalaakiyaan gidduu seenuun bakka jarri irraa kaate akka qubate beekameera. Makkalaakiyaa yeroo kamuu uummanni keenya yeroo tarkaanfii jaba fudhatutti gidduu seenuudhaan uummanni keenya uummata liyyuu haayilii Somaalee kanarratti tarkaanfii laaleessaaf hamaa kan fudhanneef gidduu seenuudhaan akka lola dhaabu kanaan duras kan baratameedha jechuudhaan maddeenni keenya naannicharraa nuuf gabaasaniiru. Haloo jaal yooyyaa. Yooyyaa abba jirta. Akkam nageenyi badhaadha fayyaa. Nageenyi badhaadha akaayinis nagaadha. Alhamdulilayi baga nagaa taatan akkamme. Malabirra tireef walii bu'anii fula jaamu gidde. Tole. Sa'aatii sagalirratti jechuudha. Hayyee. Sa'a sagalirratti walii bu'anii nam tokko madeessite mucaa horee biddeessaa wayii nam tokko madeessite neessaa ijoollee goomoleeti achii booda uummatii adeem akkasiin jirtu boolanii ari'ee hoolleejii balataa wayii qaysii jiraa sunillee keessa kaasanii. Tole. Erga gidduu seeni. Tole. Erga haasanii dinadhanii balleessanii baqattee iddoo teessumis illee cufa jarri hin qabate. Tole. Erga haasanii booda immoo federaalii dhufee bakka teessumis irra baqattee duraanii sunii federaalii akka taa'ee beekta. Ayyee bakka amma booranii irraa haadhee kaase kan dhufee federaalii taa'e. Dhaabbatee jira gara. Federaalitti gidduu seenee taa'e. Ayyee. Amma dhaabbatee jira homtuu hin jiru waraanni. Isaan akkuma beekamu beekta yoo isiin daguu namaatu. Itti dhiisanii gaafa namni keenya dabsatu immoo ce'anii gidduu seenuu isaan harka irra qabuudha haguuggii isaaniiti waan baratame beekta dallaala naannoo shanii ta'anii tajaajilaa jiru. Warri makkalaakiyaa. Hanuma odoo isaa walitti dhiisanii amma kolleejii duraan isaan itti dafata qabatan saniif baqsuun hin darra baratee uummati tokkoon bittinneessa gusee qabuuf yoo jedhu gidduu seenanii immoo bakkisiin duraan qabatee ofii qabanii taa'u. Amma kolleejiin balataa sun kan booranii keessa isaan hadhee baaskaa isaan dur keessa qubatan sun ees jirti kan. Naannoo isaaniitiif keenya jidduu garuu gara naannoo isaanii gunuun turte iyyuu. Achii gad ba'anii gaafa namadhaan uummatii itti ce'ee bakkisiin duraan teessu sanis irraa kaase garuu ammaaf isaanii ajennu malee duraan lafa Oromooti. Lafa Oromoo akka Oromooti lafa Oromoo irraa federaalii akkasitti danqee Oromoo irraa fudhatamtee isiin irra taa'aa turte jechuudha yeroo dheeraaf. Lola guyyaa har'aa kanarratti gama isaaniiti namni sadii ol akka ajjeefames himamaa jira. Gama biraatiin godina Baalee aanaa gurraadhaan walitti makkalaakiyaan dhukaasa milishoota Oromoo irratti banuun nama lama madeessaniiru. Namoota rukutaman irraa tokko du'eera jedhame ture garuu lubbuun akka jiru mirkaneeffameera. Makkalaakiyaan yookaan humni ittisa biyyaa guyyaa har'aa tarkaanfii milishaa irra kan fudhateef milishaan hundi mishigi keessa bahuudha qaba jechuun tarkaanfii fudhachuu akka jalqaban maddeenni keenya naannicha irraa dubbifne raadiyoo daandii haqatti himaniiru. Qaamonni makkalaakiyaa uummata keenya irratti tarkaanfii fudhataa jiran kun humna liyyuu haayilii Somaalee irratti tarkaanfii fudhataa akka hin jirree fi liyyuu haayilii Somaaleen kan gama raayituu jiran gama haroo dibbeetti ima kan jiran akka ta'es maddeenni keenya nuuf himaniiru. Makkalaakiyaan hawaasa keenya daanga'ee fi tikfata jiru tarkaanfii irratti fudhachuun bittinneessuun kun liyyuu haayilii Somaaleef karaa banuuf akka ta'e beekameera. Milishoonni fi poolisoonni Oromiyaa fi uummanni naannichaa tokkummaan daanga keenya irratti wareegama kaffallee eegsifna garuu bakka wareegamuu qabnutti wareegamnu malee bakka wareegamuu hin qabnetti dhiigni lammii keenya dhangala'uu hin qabu jechuun dhaamsa dabarsaniiru. Eenyutu nama kana dhahe? Liyyuu haayilii poolisii miti makkalaakiyaatu nama isin rukute? Namni rukutamu kun immoo eenyudha humna addaa Oromiyaati? Humna addaa osoo hin ta'in milishaa Oromiyaati. Tole maali sababni rukutamaniif? Mishigii keessaa nama baasuudhaaf qajeelfamni itti kenname. Tole. Namni mishigii keessa jiru haba'u jedhamee itti kan dhahamne. Ilmaan Oromoo milishaa Oromootu mishigii keessa jira mishigii keessa dhahanii baasuudhaafidha makkalaakiyaan isaan rakka dhukaas. Tole obboleessu hayyee obboleewwan dhahaman milishoonni dhahaman kun yeroo ammaa haala akkamii keessa jiran? Dhahamanii jiranii namni lama.
Tokko jalqaba dhiyoo irra jiramanii amma immoo bilbileen jira maan jiru jedhan. Tole amma haalli jiru maal fakkaate yeroo ammatti? Ammallee nama miidhagina keessa jiru namni haguu jechaa jiran. Makkalaakiyaan ammallee namni haba'uu jedhan? Jalqabaatiin tarkaanfa fudhachaa jirti bakka namni akka bakka jiraan sadeessa qabatee jiru irraa akka bahamuu jedhamee tarkaanfa fudhachaa jirti. Uummanni keenya kun kan mishingi keessa jiru kun lafuma Oromoo keessa jiru moo lafa Somaalee keessa jira? Lafa Oromiyaa keessa jira. Maaliif reeraaf Oromiyaa keessaanii daanga eegsisuudhaaf bakka san taa'a maaliif ba'aa jettiin makkalaakiyaan? Ayi warri jira jirtan kan Somaalee ta'ee kan Oromiyaa ta'ee ittiin isin sahaa bahamuu fi bakka jedhamee ittiin sanaan isaan akka kanneen sanneen jedhamee itti kan dubbatame. Tole warri jarri amma akka tarkaanfiidhaan baasaa jirti akka sana ilaaluuf. Liyyuu poolisii sanirratti immoo tarkaanfii fudhata jira makkalaakiyaan kun? Liyyuu poolisii yeroo ammaa kana naannoo san jira naannoo amma uummanni keenya mishingii keessa jiru kan isaallee. Ni jira mee gara aanaa raayituu irra warri duraan jiru as jalaa jira jedhan gara haroo gidduutti amma naannoo sana jiran isaanillee yaa'u garuu isaanillee bakka sana jiranii hin deemu isaanillee hin jiranii informatiin jiru. Ejjannoon uummataaf ejjannoon milishaa fi humna addaa Oromiyaa naannoo san jiru immoo maalidha? Isaanii yaa'u daangaa isaanii bakka qajeelfama seerota irra dhaabbatanii qabachuu jira malee ejjannoo biraan qaban isaanillee. Waan makkalaakiyaan jedhaa jiru kan dhagaan jiran jechuu? Waan makkalaakiyaan isaan amma fakkeenyaatti hundi keenya wal fakkaataa jira maaliif makkalaakiyaan fakkeenyaaf lafa jirtuu garatti otoo humna keenya yookiin uummata keenya milishaa fi uummata sibiirraa kaasee humna liyyuu poolisiitti galchee hin deemu waan jedhamutti jira jechuu kanaaf baay'ee wanti nama sisiisa jira jechuudha. Tole hayyee mee haaluma kana wal qabsiiftee ati maal dhaamtamee uummata Oromoo naannoo isa jiruufillee uummata Oromoo biraafillee warroottan immoo waan nu dhagaa jiru hundaaf maal dhaamta? Haala uummanni Oromoo haaluma kanaan dura uummanni isaanii jalqabe isaafuu fi amma har'as boru isaanis taanan daangaa Oromoo irratti uummanni Oromoo wareegamuu qaba wareegama kaffaluu qabu kaffaluu qaba garuu wareegama kaffaluu hin qabne kaffaluu hin qabu. Kanaafuu maayituudha fakkeenya namni tokko bakka sana itti wareegamuu qabu wareegamuu qaba malee bakka itti sana wareegamuu hin qabne wareegamuu hin qabu karaa isaan daanii wal dhagee namni keenya bifa tokkoon deemu qaba. Ayyee tole hedduu galatoo obboleessa keenna odeeffannoo kana nuu kennu keetiif maqaa dhaggeeffattoota keenyaatiin si galatoomfanna. Kabajamtoota fi dhaggeeffattoota hordoftoota raadiyoo daandii haqa oduuwwan gaggabaaboon guyyaa har'aa kutaalee Oromiyaa keessaa nu dhaqqaban kana fakkaatu rabbiin uummata keenna irra nu haa aansu. Wassalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.